Tole, mee jara keenya irraan tana. Qamaatu jirralleedha. Nadhoon miira keessa nu galchite. Mee viidiyoo sana caqeeffannee walitti jechaani. Viidiyoo sana dhageeffadhame. Osoon qamoo wallahi miira keessa na galchanii kan ilaalame. Nadhoon osoo haasoftu miira keessa na galchite har'aan tana. Mee viidiyoo sana walumaan dhageeffanna dhageeffadhame. Qabu dukkana godhu Naasisani. Maali na salta tamboo xiqqoo gurraacha san malee qabdu, maali na salta? Silaa qunxuroo qabaatti na salta, seefiin kenna nuyi har'a koo qabdu. Tamboon qaba, dhalaa hundaatu gurraacha, bishaan waan dhugaa falmaa. Laa, tamboon dhalaa hunda gurraatti miti. Laa, tamboon dhalaa hunda gurraatti miti, dhiisi. Dhiisi, amma san bira kooti. Tamboon duraa dhiisi seenu. Akkas hin jiru. Kiyyata qafaa ammaan kanaa jettee taa'aa jirtu. Wallahi. Wallahi gurbaan jinni baarta garuu miti. Odoo dhiirti dhooytuu dhooytuuti akkas jetti jee wallahi. Wallahi Wallahi. Qaalittii sanitti. Wallahi billahi tallahi lafitti jira wallahi. Ibru irra deebi lubbu, akkam jetti jette isaa? Ibru irra deebi lubbu. Akkam jetti? Ifruu kabajaa barbaaddaa, waan keenya hin arrabsin, wanni keenya qaaliidha. No, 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 no. Ifruu hin arrabsin, keenya keenya haa. Ibru bara kan jette tiyya jette bar. Waan keenya La qabeenya tiyya keenya jette bar Ibru bara. Ibru tiyya jette bar keessa hin jenne. Dhaggeeffadha, amantanii amaluu baatanii daabboo dhalaa hundaa gisee deemtu qofa sira siraan teessi malee, akkana siidaa teessi malee, gisee akkana teessus jettee malee gisee akkana siraan Wallahi ala. Lubbuu kam jetti badala feeti? Maal damboo nu barsiiftaa miti, lubbuutii akkam jetti? Maali? Anama akkasiin taa'aa jira isaa. Ee. Ayyee. Akkana taa'aa jira bara. Jettee keessa ilaalu jirti seeyitee jechuudha. Akkam jetti lubbu? Nuti nu deemti. Sabboontu kan rabbii kun si argu, sabboontu kaameraa dura achi deemi ilaali, waan isin jette kana warra bulkaama. Akka jette dhageessee. Intaali isaan kan jetteef garta wanti boolla keessa jirti hin harkanii bara. Eessatti agarte? Hin mul'atti, ilaali, ilaali, achi deemi sabboontu, ilaali ilaali. Wallaahi sobni, dhugaa keeti, akkanatti deemtu akkanatti. Yeroo akkanatti wal qixxeeffannee taa'u jira. Naamusaan teessi, seera ishiidhaa eeggattee jechuudha. Akkas. Osoo taate. Yeroo akkanatti immoo lammaffaa teessu akkanuma teessi. Yoo akka teessu akkanuma teessi. Ishee wallahi qaqayyaramaa jirti. Wallaahi waan jette. Wallaahi dhageeffadhu, waan inni jette. Sabboontu dhageeffadhu, waan inni jette tana gaaf tokko arganii jiru wallaahi dhalaa akkasitti. Wallaahi. Qaalitti gataa, wanni keenya qaaliidha, waan keenya isaanii arrabse, yoo arrabsuu barbaade isaanii hoo. Laal laal, dhageeffadhu, wallaahi waan inni jiru dhageeffadhu, bakka takkitti ani alaal antaan hin beeku. Igru koo isinii sirreessa. Ayyee. Igru koo isinii sirreessa. Wayi. Igru koo isinii sirreessa. Nama na. Ani ta biraan beeku, laal sabboontu, jajallina san hin beeku, ittiin kijibu. Akka fuula duraan ta'an kanatti yoo dhalaan dhufu akkana gootu. Akkuma igru jirtanii teessa akkana nama afaan nama banatu. Akkanatti. Wallaahi billaahi. Akka ijoollee daa'imman daqabdee ilaalti mootii gartee. Wallaahi jettee. Waraabis. Ijoollee daa'ima ilaalte mootii gartee. Dhiiruma ta'an. Mee warri dhalaadhaa qoya iyya, sabboontu teenya. Wanni isin jettu tun jirtu jirtu laa gabaabatti ati naasini. Ni jirti yoo ni jirti. An beeku fi daabboo dulloon ta'e tokkos malee daabboon fayyaa qabdu ni Aboo akkas teetu jettu fayyaa waan qabdu balqaa. dhaadhaan. Jettu Lubbuu dhugaadhaa. jettu ifro. Daabboon dulloolte malee jettu Ibru. Hawaasa isiitu ni jetti, sabboontuutu ni jetti. Ibru. Dhaggeeffadhu, wallaahi wallaahi, rabbitti si kakadha, addunyaa akhiraa isa naa lolu, daabboon kiyya mataa kiyya irraa taakkaa jechuudha, mataa Hin kiyya irraa taakkaa. Hin kakatin. Daabboo dhalaa hundinuu yoo akkana teesse jettee teesse, yoo akkana si teesse jettee teesse, yoo akkana labba, wallaahi billaahi sina sirraa hin teesse, amanuu Dhageeffadhaa. Wallaahi. Dhugaadhaa jettan lakkoofsa tokko barreessaa. Warri bara sabboontu ni jirtan. Warri dhugaadhaa jettan lakkoofsa tokko, warri soba jettan lama barreessaa. Rabbi si arga. Wallaahi. Lakkoofsa barreessaa wayii afaan naasaa jirtanii. Uff, oo rabbii jii, maal waan jesoonti watum na Ifru ati Warri teessuma dhugaa gartee jettan moo tokko takka barreessaa. biraa godha. Jumaa qabuu jira, jumaa nu qabbanneessu. Kunoo tokko jedha. Dhiiraa tokko Kunoo tokko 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 dhiisi dhiira. Dhiiraa miti. Dhiira qofa miti. Tee qofa tee gartee moo ta nama biraa garte. Ayyee ta nama biraa garte moo ta tee qofa garte. Xayyuu tee mai maa jirta reefu kan nuti ta'e akkasii miti. Hawaasa Akkasii miti gaamatti akkasii miti. Sabboontu. Sabboontu. Sabboontu dhageeffadhu. Sabboontu fuula kaameraa irraa achi deemiti. Akka isin jettee akka jettan gajjii ilaali. Akkas yoo ta'uu baate. Daabboon dhaqe an amma gaa waan baalageellee haasawwan fedhu laakiin daabboon akkasitti isin minni jettu suni daabboo gartee tirraa fayitu takka gartee ta gartee dhiirri bacas godhee fixe takka wanni hidhii isii tana fixee kana qaqallise takka gartee sun tuurtoo isii sun Sabboontu asirratti wallaahi daabboon fayyaa qabdu. Sabboontu. No no no. Sabboontu hin haasayin. Sabboontu jee. Aboo kolkolo jimaan irra badee wallaahi billaahi jimaan badee addoon jimaan irra balleessite. Maalumaan jimaan addoon akkana.